mootummaan hannaa fi alseerummaa ittisuudhaaf tarkaanfii jabaa fudhachaa jira. Puuntlaandii fi mootummaan federaalaa Somaaliyaadhaa jidduudhatti walitti bu'iinsi hamaan uumameetti jira. Rooketiin SpaceX furgugeeffamee ture addeessaa wajjin walitti bu'uun dhaga'ame. Bakka jirtan maratti nageenyi isinaa ga'u daawwattoota keenya miidiyaa keessa waliif TV irraa oduu sa'aatii kanaa keessan himaa jiru an Uudii Musaati kallattumaan gara bal'ina oduutti dabara. Mootummaan hannaa fi alseerummaa ittisuudhaaf tarkaanfii jabaa fudhachaatti jira jedhame. Fooyyeensa dinagdee gooroo mootummaan Itoophiyaa hojiirra oolchaa jiru gufachiisuudhaaf kanneen socho'anii fi qabeenya biyyaa kanneen saaman irratti mootummaan tarkaanfii fudhachaa jiraachuu isaa tajaajilli koominikeeshinii mootummaa federaalaa beeksisetti jira. Ministeerri tajaajila koominikeeshinii mootummaa federiidha adde Innataalam Mallas har'a ibsa miidiyaaleef kennaniin Itoophiyaatti waggoottan dabran keessa guddinaa fi misoomni saffisaa mirkaneessuudhaaf hojiiwwan bal'aan hojjetamuu isaanii ibsuudhaan kanaanis bu'aawwan biyyoolessaa bal'aa fi dinqisiisaan galmaa'uu ibsanii jiru. Haa ta'u malee jaan Innataalam bu'aan kun guutumatti karaa salphaan kan dhufe akka hin taane hubachiisaniiti jiru. Mootummaan kanneen hannaa fi alseerummaa irratti bobba'an irratti ammoo tarkaanfii cimaa fudhachaa jiraachuu isaa ibsaniiti jiru. Itoophiyaa walgahii dhaabbata fayyaa addunyaa 76ffaa keessummeessuudhaaf walgahiin Koreen naannoo Afrikaa dhaabbata fayyaa addunyaa 76ffaan RC76 hagayya 18 hanga hagayya 22 bara 2018 Finfinneedhaatti taa'ama jaameetti jira. Walgahiin qindoomina waajjira naannoo Afrikaadhaatii fi dhaabbata fayyaa addunyaatiin kan qophaa'u yeroo ta'u ministeeronni fayyaa biyyoota Afrikaa 47 hooggantoonni damee fayyaa addunyaatii fi hirmaattonni dhibba ja'a ajandaawwan fayyaa naannichaa tarsiimoowwan haaraa fi waliin gahinsa fayyaa waliigalaa bal'isuu irratti ni mari'atu jaameetti jira. Sirna fayyaa cimsuun nageenya fayyaa fooyyessuudhaaf qophaa'ummaa yeroo balaa dabaluu akkasumas ammoo kallattiiwwan waliinii ni akeekamu jaameetti eeggama. Bakka bu'aan dhaabbata fayyaa damee Afrikaadha Profeesar Francis Kaasolo walgahichi hawaasa fayya qabeessa uumuu saffisiisuudhaaf carraa guddaa kannas jaanii kan jiran hoggaa ta'u keessummeessuun Itoophiyaadha ammoo kutannoo biyyattiin qabdu agarsiisu jechuudhaan ibsaniiti jiru. Finfinneen teessoo gamtaa Afrikaatii fi yuuneekaa ta'uun isii ammoo dandeettii dippiloomaasiidhaatiin rakkoolee fayyaa ardicharra jiraniif deebii qindaa'aa kennuuf gargaara jaameetti jira. Walgahicha irratti mariiwwan teeknikaa agarsiisaa fi waljijjiirraan beekumsa damee fayyaa kan geggeeffaman yoo ta'u koomishinichi imaammata fayyaa ardichaa kan murteessu qaama olaanaadha jaameetti jira. Mariin biyyoolessaa abdii dhaloota egereeti. Itoophiyaan biyya guddoo seenaa isii keessatti dameewwan garagaraan injifannoowwan addunyaa fi Afrikaatiif fakkeenya ta'an galmeessistee jirtu hoggaa ta'u nageenya waaraa fi waliigaltee biyyoolessaa uumuu irratti garuu qormaata guddaa keessa turteeti jirti. Jijjiirama seenaatii fi siyaasaa waggootaaf geggeeffamaa turan keessatti gaaffiiwwan haqaa walqixxummaa fi nageenya karaa waaraatiin deebisuu kan hin danda'amne hoggaa ta'u kanaaf ammoo sababni ijoon dhimmoota biyyoolessaa gurguddoo irratti waliigalteen biyyoolessaa dhibuudha jaameetti jira. Cabiinsa seenaa kana suphuudhaa fi biyya waliigaltee biyyoolessaa isiidhaa mirkanaa'ee fi biyya waliigalteen biyyoolessaa uummatte biyya fooyyooyte dhaloota egereetiif dabarsuudhaaf ammoo bu'uura kaa'uudhaan kan eegalame adeemsi yaa'ii marii biyyoolessaa Itoophiyaanotaaf abdii guddaa uumeetti jira. Marii biyyoolessaa jechuun ammoo garaagarummaa siyaasaa hawaasummaa aadaa dinagdee qabaachuun waltajjii marii irratti mari'achuu wal dhageeffachuu fi furmaata waloo barbaaduudha jaameetti jira. Adeemsi kun hayyoota siyaasaa qofa osoo hin taane bakka bu'oota uummataa hunda bakka bu'an abbootii amantaa dargaggoota dubartootaa fi kutaalee hawaasa garagaraa kan hammachiise ta'uun isaa adda keessa godhogguu ta'u wal dhabbeewwan waggoottaniif turan garaagarummaa seenaa isaatii fi madaawwan seenaa mariidhaan wallaanuudhaan tattaaffii godhamuudhas ijaamuudhaan mariin biyyoolessaa Itoophiyaa abdiin guddaan irratti darbameeti jira. Mariin biyyoolessaa aadaa haaraa garaagarummaa qaban gara malaa mariitiin furuudhaaf qofa itti fayyadaman yeroo ta'u
ta'u Itoophiyaan marii biyyoolessaa geggeeffachaa jirtu kanaan ammoo dhibdee isii habarootaaf waliigaltee biyyoolessaa dhabamsiisee jiru kana ilaa fi ilaameedhaan mari'achuudhaan malaa fi mariidhaan furatte gara fuula duraatitti biyya waliigaltee biyyoolessaa qabdu, biyya araara biyyoolessaa qabdu, biyya nageenyi haqnii fi walqixxummaan keessatti mirkanaa'e taatee itti fufti jaamuudhaan abdiin guddaan marii biyyoolessaati irratti darbameeti jira. Mariin biyyoolessaa Itoophiyaadhaa eegalame ji'a tokko xumuree jiru yeroo ta'u yeroo gabaabaa keessatti mariin biyyoolessaa Itoophiyaa kun xumuramuudhaan biyyattiidhaaf fala waaraa ni fida jaamee abdatameeti jira. Daandiin qilleensa Itoophiyaadhaa walitti hidhamiinsa uummataa cimsaa jira jaame. Daandiin qilleensa Itoophiyaadhaa walitti hidhamiinsa uummata biyyattiidhaa cimsaa jiraachuun isaa ifoomeeti jira. Fiixee Itoophiyaa tokkorraa gara fiixee biraa ga'uudhaaf guyyoota torbaanotaa fi ji'oota fudhachuun amma seenaa ta'ee jiru waggaa ta'u daandiin qilleensa Itoophiyaadhaa tajaajila balalii keessoo balalii isaatiin walitti hidhamiinsa biyya keessaa cimsaa jiraachuun isaa ifoomeeti jira. Balalii daqiiqaa 45 yoo baay'ate hanga sa'aatii tokko hin caalleen Finfinneerraa ka'uudhaan Baaleetti ciree nyaachuun danda'amee jiru waggaa ta'u akkasumas ammoo gaarreen Baaleetirraa ka'anii sa'aatii muraasa qofa keessatti paarkii biyyoolessaa gaarreen kaabaa ga'uun danda'amee jiru yeroo ta'u kun hundi ammoo seenaa haarawaa daandiin qilleensa Itoophiyaadhaa barreesseen ta'uun isaa ibsameeti jira. Daandiin qilleensa Itoophiyaadhaa tajaajila balalii keessoo yeroo kamuu caalaa cimsuu fi bakka ga'umsaa babal'isuudhaaf hojiiwwan qabatamaa hojjetee jiru waggaa ta'u dhaabbatichi walitti dhufeenya biyya keessaa fooyyeessuun iddoowwan balalii biyya keessaa 23 duraan turan irratti buufataalee xiyyaaraa haaraa dabaluudhaan iddoowwan balalii biyya keessaa gara 25tti ol guddisuu dandeetti jira. Kanaaf ragaan ammoo buufataalee xiyyaaraa dhiyeenya kana ijaarsi isaanii xumuramuudhaan eebbifaman kanneen akka buufata xiyyaara Nageellee Booranaa, buufata xiyyaara Goree Mattuudhaatii fi buufata xiyyaara Yaaballoo akkasumas ammoo buufata xiyyaara Dabra Maarqos isaan muraasa waggaa ta'u daandiin qilleensa Itoophiyaadhaa walitti hidhamiinsa uummataa biyya keessatti uumaa jiruunis ammoo daandii xiyyaara tarkaanfii hedduu fuulduratti tarkaanfate ta'uudhaan seenaa galmeessuu dandeetti jira. Finfinneetti tajaajila geejjibaa ammayyeessuun yaa'insa tiraafikaa gara boqonnaa haaraatti ceesiseeti jira jaame. Finfinneedhatti dhiphina tiraafikaa irraa gara sirna geejjiba ammayyaatti ce'uun boqonnaan haaraa irratti magaalattiin kan argamtu ta'uu isaa waajjirri kantiibaa magaalattiidhaa ibseeti jira. Seenaa dabre keessatti Finfinneen yeroo hunda ganama dhiphina tiraafikaatiin kan eegaltu yeroo ta'u magaalaa keessa immoo iddoo baay'eedhatti konkolaattonni daandii irratti wal danqanii akka oolan rakkoo dabrerraa yaadachuun kan beekamnu yeroo ta'u halkanis haaluma wal fakkaatuun ammoo dhiphinni tiraafikaatiin biyyattiin rakkachaa ka turte waggaa ta'u konkolaachiftoonni iddoo barbaadan daandii irraa dhabuudhaan akkasumas ammoo konkolaachiftoonni tajaajila geejjibaa uummataaf kennan daandii irra dhaabuudhaan nama fe'ataa akka turanis ni yaadatama. Har'a garuu haalli sun hundinuu suutaan jijjiiramaa dhufuudhaan Finfinnee keessatti sirni geejjibaa qindaa'aan saffisa qabuu fi mijataa ta'e uumamee ka jiru waggaa ta'u Finfinneenis haala jiru gara hojii qabatamatti jijjiiruudhaan furmaataawwan geejjiba ammayyaa babal'achaa akka jiran argaa jirra ja'ameeti jira. Hojiin kunis dhiphina tiraafikaa hir'isuudhaaf carraaqqii taasifamaa tureen itti milkaa'uu bulchiinsi magaalattiidhaa ibsee ka jiru yeroo ta'u yeroo ammaan tana ammoo daandiiwwan lafoodhaa daandiin konkolaataa akkasumas ammoo daandiin saayikilaa wal maddiidhatti ijaaramuudhaan Finfinneen magaalaa daandii ammayyaa qabduu fi magaalaa dhiphina tiraafikaa hir'isuu dandeesse ta'uu dandeesseeti jirti. Terminaalonni haaraan hedduun Finfinnee keessatti ijaaramuudhaan wiirtuu geejjibaa qofa osoo hin taane akka daldala iddoo konkolaachistoonni elektirikii itti chaarjii taasifatan akkasumas ammoo kaameraawwan nageenya ammayyaa daandiiwwan qabanii fi sirni kafaltii dijitaalaatis magaalaan Finfinnee magaalaa keessatti diriirfame ta'uu isiitiin magaalaa hanqina tiraafikaa qabdu fooyyeffatte ta'uu dandeesseeti jirti. Buufanni geejjibaa qindaa'aan magaalaa qindaa'aa uumuudhaan iddoo dhaabbii konkolaataa bilisummaa qabu uumuudhaan daandiin dhiphina tiraafikaa irraa bilisa ta'uudhaan sochii saffisaa uumuu keessatti shoora olaanaa qabaachuu isaa
ragaan waajjira kantiibaa magaalaa Finfinnee irraa argame ni mul'isa. humnoota Puuntlaandii fi humnoota mootummaa federaalaa Soomaaliyaa jidduutti walitti bu'insi uumame. humnoota Puuntlaandii fi loltoota mootummaa Soomaaliyaa wajjin hidhata qaban jidduudhatti walitti bu'insi uumamuun gabaafameeti jira. Pirezidaantiin Puuntlaand mootummaan federaalaa Soomaaliyaadha loltootaa fi meeshaalee waraanaa bobbaasuudhaan naannicha jeeqaati jira jechuudhaan mootummaa federaalaa Soomaaliyaadha kan Moqaadishoo jiru komatanii ka jiran hoggaa ta'u Puuntlaand bulchiinsa Soomaaliyaa ofiin of bulchitu hogguu taatu walitti bu'insa humnoota federaalaa wajjin waggoota dhiyoodhaas geggeeffamaa tureen naannichi jeeqamaa tureeti jira. Walitti bu'insa biyyattiitti kaleessaa roobii mudateen ammoo jechuunis walitti bu'insa gaafa adoolessa 5 bara 2026 akka lakkoofsa warra faranjiidhaatitti biyyattii keessatti uumameen humnoonni gamalachuu meeshaalee waraanaa gurguddoo fayyadamuudhaan wal haleeluun isaanii ibsamee jiru hoggaa ta'u gaazexaan magaalaa lolli keessatti geggeeffame magaalaa Gaalkaayoo keessa jiraatu akka miidiyaaleef ibsetti walitti bu'insi qaamolee lamaan jidduudhatti geggeeffameen yoo xiqqaate namni tokko lammiiwwan nagaa irraa ajjeefamuudhaa fi namoonni kaan ammoo madaanii jiraachuun isaanii ibsameeti jira. Walitti bu'insi kun osoo hin mudatiin dura ammoo mootummaan federaalaa Soomaaliyaadha humnoota waraana isaa bobbaasuudhaan naannicha jeeqaati jira jechuudhaan pirezidaantiin Puuntlaand Sayyid Abdullaahi himatanii turan hoggaa ta'u walitti bu'insa booda ammoo humnoonni Puuntlaand humnoota mootummaa federaalaa Soomaaliyaadha humnoota Moqaadishoo mandheeffachuudhaan gama Puuntlaanditti bobba'uudhaan naannicha jeeqaniiti jiran jaaman irratti humnoonni Puuntlaand tarkaanfii ilaalcha fudhachuudhaan kaambii humna waraana mootummaa federaalaa Soomaaliyaadha to'atanii turuun isaanii ibsameeti jira. humnoonni Puuntlaand mooraa buufata humna waraana mootummaa federaalaa Soomaaliyaadha dhuunfachuudhaan suuraa fi viidiyoolee gama miidiyaalee hawaasaatiin qoodaa akka turan hoggaa ta'u mootummaan federaalaa meeshaa waraanaa Al-Shabaab loluudhaaf oolchuu qabu lammiilee Soomaaliyaa ittiin loluudhaaf fayyadama jechuudhaan ammoo mootummaan Puuntlaand mootummaa federaalaa Soomaaliyaadha himatee ka jiru hoggaa ta'u humnoonni mootummaa Puuntlaand keessumaa ammoo humnoota shororkeessitoota naannicha jiran Al-Shabaabii fi ISIS haleeluudhaan humna milkaa'e ta'uun isaa ni yaadatama. Kanas haa ta'u sanammoo mootummaan federaalaa Soomaaliyaadha kan Moqaadishoo jiru walitti bu'insa deemaa jiru kana ilaalchisuudhaan akkasumas ammoo himannaa mootummaan Puuntlaand mootummaa federaalaa Soomaaliyaa kan Moqaadishoo jiru irratti dhiyeesse ilaalchisuudhaan ibsi ifaan ifatti laatameen jiru. oduu xumuraatiin rokketiin SpaceX furgugeeffamtee turte adda isaa walitti bu'uun dhaga'ame. Rokketiin SpaceX saffisa guddaadhaan furgugeeffamtee turte adda isaa wajjin walitti bu'uun isiidha miidiyaalee irratti dubbii ijoo ta'eeti jira. Rokketiin dheerina gamoo abbaa darbii 5 gitu qabu kun ammoo fiigicha olaanaadhaan eega gama hawaadhaa furgugeeffameen booda rokketichi adda isaa walitti bu'uun isaa dubbii dhaleeti jira. Haa ta'u malee taateen uumame kun qorannoo saayintistoonni gama fuula duratti taasisaniif carraa addaa kan kennu jaamuudhaan ibsamee ka jiru yoggaa ta'u rokketiin adda isatti bu'e kun ammoo qaama xayyaara samii Falcon 9 jaamu yommuu ta'u roobii kaleessaa saffisa sa'aatii tokko keessatti kiiloomeetira 8,700 rokkata fiigu ta'uun isaa ibsameeti jira. Saffisa olaanaa kanaan osoo fiigu ammoo rokketiin SpaceX kun adda isaa wajjin walitti bu'uudhaan adda isa bakka dha'ee jiru saniin haalaan dhoqqeessee akka jirus ibsameeti jira. Haa ta'u malee suuraawwanis ta'e viidiyoowwan battala rokketiin kun adda isa haleelu agarsiisan haga ammaan tanaatitti gallakkifamanii kan hin jirre yoggaa ta'u sababni isaatis ammoo qorattoonni hawaadhaa teeleskooppiiwwan ammayyaa qabaniyyuu taatee kana salphatti arguu waan hin dandeenyeef jaameeti jira. Gama fuula duratti ammoo taatee rokketii SpaceX mudate kana ilaalchisuudhaan waan uumame irratti ibsi bal'aan saayintistootaa fi dhaabbatichaan akkasumas ammoo qaama dhimmi ilaallatuun guyyoota muraasa keessatti ni kennama jaamuudhaan ibsameeti jira.
Egaan daawwattoota keenya miidiyaa keessa Waliif TV irraa oduu sa'aatii kanaaf isin biraan gaa turre kanumaan raawwadheetiin jira sagantaalee fi qophiilee Waliif TV hafanitti dhufanii nagaan naa turaa fayyaa ta'aa.